Wal fakkaannaame. Ee aboya. Ee. Ana akka malee ijoollee taphachiisuu beeku. Dhugaa. Gaaf turi jaartiin tiyyaala yoo sinna dhaanu feetu daa'imta. Jedhan hayyee. Naan dhaantu. Si tumti jaartiin tante. Ijoollee na dhaanu danda'e. Ani naanumaatti daa'im taphachiisa. Daafana fakkaattaa yoo akkattu manaa baatee deemu jirta hayyee. Abbaan qabeenyaa naannoo tana eeriyaa tana. Taajjirri guddaan hinna. Dhiyoollee nama sitti walitti waame. Kuma jaja. Kuma jaja kenneef. Kumjaja namaa hin Guddaa qoodeef. Ayyee waan asiin jedhu akkam ufeete. Andasaabe. Waan asi gaafadhu laal. Yeroo baay'ee siin haasa'ee beektaa xiqqoo afaan keessa qabadha. Ayyaa. Daa'ima kiyya kaan hin beektaa? Hin beeku. Abbu daa'imni kiyya kana beektaa akka malee waliin rakkachuu jira eegii intalli deemte. Akka malee waliin rakkachuu jira daa'ima kana yeroo garii balbalatti cufeefa biraa deema. Ayyaa. Yeroo an deebi'u ila boo'ee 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 ka gaggabe kaan arga. Ayyaa. Amma yoo si kennallee jedhu atilleen ammoo maatii kenna sodaadhaa eessaa fuute anii fanaan lolan jedhaa jettee faa naa diddaa beektaa. Tanaaf mee ammaa nu daddafnee wal fuune hoo maa rakkoo qabame. Rakkoon hin jirti. Daddafnee xumuranne waan kana akkam jette. Rakkoon hin jirti hin jedhe. Ati ni of baangi. Ollaa kee kootti. Bas na fuudhi bas duubni ilma sii guddisa. Abshir akkasi kalaas bakka rakkoo hin qabu mee Wayya. jaarroleen dubbisee Ayyaa. torbaan kana keessa waa hunda laalee akkasi si dhufa. Shidaan hin jirtu. Ayyee ayyee galatoom galatoom. Gadiyaa. Ayyee ayyee bikka daa'ima si si madiqqoo tokko si Ana si yoo dhungadhe. jala fuutu na dhungata. Ayyee ayyee tole. Abba maali nagahuma deemtanii? Ee naguma deemuu jira. Isa fayyumaayyoo. Fayyaa nagahuma maali ree maa rakkattan? Naguma deemuu jira. Ani ni keessumaa laftanaalee guddoon beeku. Achi baadiyyaa dhufee duuba ijoollee 27 qaba. Ayyee. Tokkolleen hojii hin qabdaa boqiyya. Subhaanallah 27 jaartii hagam qabdan isa? Kannum tokko tokko wal dur jirti. Maali nama akka malee waan san jaalatu fakkaatanillee 27 mulu. Hayyee. Ee abboo kiyya duuba intala intal haati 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 tokko miti haati lama sadi haati duuba hojii hin qabu. Amma hojii hojii akkam barbaadde abboo kiyya. Hojii barbaaddattani? Mee hojii akkam fa'a hojjechuu dandeettani sinam? Abboo kiyya hojiin ani hin hojjanne hin jirtu. Hojii cufaa cufa waan akka cufaayyuu hin danda'amu. Amma duuba ani kun ilma kiyya haati illeen diqqoo gargar baanee irraa dhihoo wal lollee. Amma hojii yoo isinii kenna hin dandeettanii hojjechuu kana qilleensi isin akkana qabadha qilleensi isin isin qabbanni isin seena. Abboo kiyya. Hojiin ani hin dandeenye hin jirtu abboyya wanni ani hojjechuu hin dandeenye hin jirtu hojii minaalee yoo tanaa kennite nyaatallee akka tasaa dhaabuu beekaa abboyya waan cufin dhiqaa meeshaa weelkii wanni ani hin dhinne. Waan ani isin gaafadhu waan ani isin gaafadhu oo akkasii waan ani isin gaafadhu daa'ima kana yeroo baay'ee eegee ati deemte waliin rakkachuu jira amma daa'ima kana fa akka tasaa naa qabdanii nyaata isaa sa'aatiin kennitanii fi mana keessa naa dhittanii daa'ima galgala yeroo inni rafuufte akka tasaa sukkuumtanii daa'ima argitanii akka inni bareedu beektanii akka bakka haadhallee abbaallee ta'e guddisuu jiraafi wal fakkaannaame. Ee abboyya. Ana akka malee ijoollee taphachiisuu beeku. Dhugaa. Gaaf turi jaartiin tiyyaala yoo sinna dhaanu feetu daa'imta. Jedhan hayyee. Naan dhaantu. Ee sin Ati agartee waan si daa'imni bira gaafadhu deemtu nadhaanu natti jette taphachiisa. si tumti jaartiin tante. Ijoollee na dhaanu danda'e. Ani naanumaatti daa'im taphachiisa. Daafana fakkaattaa yoo akkattu manaa baatee deemu jirta hayyee ati sun kasanii nan galchu mee bas hojii isinii kenna hojiin hojiin wama amma siin jedhe kana waan biraatii miti. Daa'ima maqaan Maqaan isaa Yuusuf jedhaniin daa'ima. Eessaa akka nama dhagaa ol fuudhaaru hin jetta. Yoo daa'imni hin ulfaatani. Beekatin ammallee amma homaa miti hayyee. Hin tapsiisa hayyee. Tapsiisuun beeku. Ayyoo yaa hooya toota gidoo. Bas bas hinga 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 hinga. Nu yaa siree mana ati ofiillee nama humna hin qabne fakkaatta. Ati akkuma tasa mana sitti agarsiise an har'umarraa si dhiisee deemaayyuu nu yaasa mana sitti agarsiisa. Baba jaarsa kana mana keenne akkasitti haasi qabu. Yoo ana akka malee hojii danda'a. Daa'imni xiqqaa miilaan deemuun beeka. Kottu kottu kottu. Chai, amma tasi tam Ayo. Oh, bisaan feeta? Ah, ya. Amma bisaan. Amma si fuudhe. Bisaan fuudhi. Goota intara. Intara. Aye. Galatoomsi jedhaara. Aye. Dhiyaadhaa bakiyya. Eh. Osi jesse. Uwe kadhoota uwe. Inni maraatu si fayyaa qabaasi. Ati qoy fayyaa qabda? Inni maraatu si. Keessaan dhuddanii torii qabay. Oh, chaayir dhaabette yaade. Waa nu raafatin ammallee ati. Sukaarii dhudda. Maa jabde? Majaanii xiqqoo tokko bulcheessuun gurraattis hundi. Abboon beektaa mati. Hojiin beekanaan hin jenne. Eessaa akka handaaqoo lutaalaan. Ana gumna yaamte. Nagaami. Akkamati? Dasa. Jirta? Hinjira. Fayyo maami? Fayyo. Nagahuma si yaame. Ayya. Har'a waan xiqqoo tokko gammachuullee qaba sitti muuf si yaame. Tokko ammoo intalallee eenyu maal jettanii nama hojiillee argadhe beektaa? Nama hojiillee argadhe jaarsa wahii argadhe. Jaarsituu hojiin danda'a. Jaarsi hojii hin danda'e isuma beektaa manuma usuma barbaadatu usuma barbaadatu manuma na dhufe akkasii hojii kenneef akka dassaa danda'a jaarsi. Hojii minaa dubraa maltee ni dumsila. Sun akkasii durbatti hojjechuu malee ammoo jaarsi ila waan durbi hojjetu dubri mana keessa hojjettu caala hojjetaa yoo jaarsi ila daa'ima irraa akka dassaa chaafuu irraa xurii irraa dhiqee Ayya. nafa sukkuumee Ayya. mana keessa dhiqee Ayya. meeshaa cufa meeshaa nyaata itti nyaatan cufa jaarsi ufumaa utuu hawwamuu ittiin dubbanne mana keessa ceccee waa hunda hojjeta jaarsi akka dassaa danda'a bee. Duum intaltaanoo ta'an si gad dhufan taa yaayuu tayaarii dubbadheen itti himee iftaan hojii ansaanaan jetti. Duuba yaa itti himte isii amma maluma wama wayii jedhii sossobiituma akka isiin illee hamtuu sirraa hin dhageenye yaani akka isiin sitti hin mufanne waa wayii jedhiiniti akkasitti ofirraa jalaa bahe amma yaa argadhe. Sitti dassaan inni. Rakkoo hin qabu ammoo maal godharre eegii riskii isiif hin qoramne riskiin tun jaarsaaf qoramte malaa sanumaaf. Ifumaa barganna dhufe jaarsi duuba hojii illee hin danda'a maal godharre amma baasuu illee hin danda'u. Sawa ayya. Akkas ayyee koo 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 eege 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 tanaaf si yaamne wanni guddoon taas si yaameef maali beektaa yoo kana qofa ta'ee jedhe beektaa hojiillee silkii si dawwalee sitti himuu danda'a. Ayya. Amma wanni guddoon si yaameef anamma boqonnaallee argadhee nifaasallee hin qaba. Guyyaa sadi tokko hojii hojjedhe afta guyyaa sadii mana keessan dhufuu feena jaarroletti himee jira. So kanaaf ati baabaa kan keetitti himte keessummaan dhufuu jiran na laallachuuf dhufaaran jettee akka dassaa nu eeguu qabdan sanuma sitti himuuf harka guddaa wanti si yaameef. Ayya maashaallah waan argite. Itti hima. Itti himi. Sawa duum hin turin tafadhali saana. Dhageette? Dafee dhufaame rakkoo hin qabu haaya rakkoo hin turu hin turu. Leen itti hima. Ayyee ayyee Sawa miti. tole tole nagaan deema ayyee. Ayyee. Hin hafne guyyaa saniin dhufna. Ayu wanni akka daddafee fuudhu feeti na gaggabuu feetiyyuu se'a. Ayi. Ah, shit. Amma tajaajila amma ta. Dhadhaa sagalee amma kamiin jedhamani. Haa, ka waan cufamu. Amma jaarsi kuleen saagam nagga deebi amma amma kam godham. Ee. Een ergadhan ijoollee leen as jirti een ergadhu. Ata maaltu jira? Yusuf! Yusuf! Kootu! Kootu baabaa! Badaa daa'im kan xiqqa ergadhee naan illee abbaan hojjaasti dhaba na gaafata. Maal tochaa akkana? Maal godha? Lakka waliin deem. Abboyyaa eeg wa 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 dedheeyya de dukaa waliin deemnee binna. Dhageettee si baadha eega abboo kiyya. Waliin deemnee eegiyya. Abbeesi ana asii si dhiisee naani dubbii fida eega. Yeeyidhe. Tutu kori. No, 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 no. Akka sana qabatte. Gara akkam jala baay'ee. Teete kopheen sirraan bu'in eegadhu. Intalti bareedduun akkana yoo siin naa daa'imma. Daa'imaan deemna garte. Wallaa waan tan gadi hin dhiisu. Daa'im kan ofirra lafa ta'e. No, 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 no. Abboo kiyya waan addaatu armuma kan taayyaa jeete gar tokko illee hin deemin as taa kootu. Taayaa armi daa'ima eegiyya armuma kan taayyaa jeete gattaay gattaay. Deemin iyya achiin deemin gad dhufa. Abbati Yoo, dasa. Fayyuma. Fayyum. Xiqqoo si argee si dubbachuu fedha abbootiya. Ayya. Akkamati? Dasa. Fayyumaayyoo. Fayya. Maqaan kee eenyudha? Saaddiyaadha. Saaddiyaa. Maqaa dansa qabda yaa abbootii. Fayyumaayyoo akkami? Fayyum. Alhamdulillah. Nallee maqaan kiyya baalaa kee manyee Ayya. Abbaan qabeenyaa naannoo tana eeriyaa tan Ayya. Taajjirri guddaan hinna. Dhiyoollee nama sitti walitti waame 6000 kenneef. Kun jaja namaa hin Guddaa qoodeef. Baaliyaa kee! Baaliyaa kee! Lafti akkam jijjiirte si manni illee cufaa qaba. Baaliyaa kee! Dhaa! Si garam deeme si namichi kun daa'ima illee qabate? Eessa deeme jedhamee garam laalaam? Moo malaa waa bituu fi daa'ima illee qabatee bahiseya? Ee ofumarraa taa'eetuma eega. Silaa gara biraa eessa deema? Inuma deebi'a manatti. Hayya. Beektaa wanni nama gargaarani beektaa? Ayya. Kanuma keessa rabbiillee yoo ati baasite rabbiillee sii kenna. Ayya. Duuba amma nama fuudhellee hin jiru. Nadheellee hin qabbeetta namni hojja horii qabaate namni cufaa waliin si fedha. Duuba amma intal dasa barbaade dhabee amma arra si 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 argadha. Ayya. Si galee? Duuba makiinaan kulleen kiyya Ayya. Makiinaa 8 qaba. Ayya. Makiinaa 8 kunin ammoo haa gartee oobruti. Beektaa shamba shamba qaba. Timaatimii jechuun tomaatoo soo tomaatoo nyaanya tan cufin obraa Ayya. ayyee qullubbii Ayya. kun kaa qullubbii guu. Oo ayya. Duuba gartee amma gara sokkoo agartee gara gabayaa naa geessu. Ayya. Fi eetii 3 qaba. Hayya. Hawweessinee abbeetii kennine. Oo. Abbee yookaan haatiitii kennine. Oo ayya. Duuba V8 tokko sii kennu guyyaa agartee kadhaa dhufee Ayya. sii kenna jechuudha. Sawa. Nama akkam bareedu beektaa. Faatu makiina kenniteefi Nee. waan dasaa goote. Kabsa. Duumaan nama yaa si jaaladhe sillee fuudhu fedhe. Sawa. Warra keessanillee horiin kennaafi. Ayya. Amti fuudhu fedha akkam agartaa abbooti. Gaarii. qabnaan jette BH kennaan jette baba hiyyaa sun kennete. Megaarras naa kennite. BH kennaan jette sobaan na fuudhu feete qan. Shauri yako sasa. Wee. Yoo akkatti qabanillee akkanamtu. Sobi kun eessa na baasa. Anyway, hojii deebi'ee. Laa ilaaha illa. Ala daa'imni biyyame. Tapha daa'imni biyyame ayyaafate. Laa ilaaha. Alla eessi keessa. Abati bata achiin daa'im fuudha ayya qarte. Bata eessan de. Alla yaa balleesse. Yaa balleesse. No, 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 no. Deemina rabbii jedhee. Ah. No, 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 no. Yaa rabbii. Abboo. Si maal nama du'e? Aboo kiyyaa namtu gari ni sirbe. Qo'ee ati waan si gaafadhu eessa dhatte daa'imni mee? Mee daa'imni? Abbo bal'aa daa'imni meetii siin jedhaa bar eessa deemte? Daa'imni. Daa'imni. Daa'imni daa'imni maal ta'e ree? Natti mee maal ta'e Allah? Daa'imni maal ta'e? Daa'imni. Maal ta'e daa'imni? Abbo dafii natti mee? Daa'imni. Maal ta'e daa'imni natti hin daddafi? Allah yaa Rabbi. Daa'imni maal ta'e natti himi? Intal tokko. Intal tokko argee. Daa'imni maal ta'e abbo waan biraa haasa'in hayyee intala argite. Intal tokko. Daa'imni. Abbo daa'imni maal ta'e natti himi natti himi natti himi onneen na dha'uu jira natti himi daa'imni maal ta'e? Aboo kiyya. Dhiifame haa godhi. Waan biraa hin haasa'in daa'imni maal ta'e yaa Rabbi. Daa'imni maal ta'e siin jedhaa bar waan biraa hin haasa'in natti himi. Bishaan dhugaa buusee. Daa'imni maal ta'e uff laafee bara yaa Rabbi. Daa'imni maal ta'e mee Achi daa'imni? deemee nama daa'ima itti dhiisu dhabee. Ayyee. Daa'ima duddaa qabadhee deemee. Ayyee. Yeroo achiin ba'e. Maal ta'e reeshi? Bakka tokko Allah yaa namni Rabbi. hedduun jira jennaan ijoollee xiqqoo asiin seenuun qabanii dhukkuba wayii faatti qabataa jennaan daa'ima kaan lafa kaa'ee Ayyee maal ta'e duuba maal achiin ta'e? na eegi jedhee bakka sun seene abbayyaa. Amma hin jiru daa'imni. Yeroo hanga ba'e. Amma maal ta'e duuba? Daa'ima kan kee fura bakka tokko dhaabbadhi fura tokko ejji na eegi. Maal ta'e ree duuba? Daa'ima kan kee ani beekin. Laa ilaaha illallah. Akkam ta'e si daa'imni abbo akkam ta'e? Allah. Ansinniisu nu yaas gara police station. Hayya nu yaas poolisa si geessa. Abba ibilis poolisaa miti. Waan asi gaafadhu daa'ima kiyya na jala nyaatte Allah. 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 Daa'ima kiyya lafa keessa jira. Lafa keessa jira. Lafa keessa jira. Allah. Ansi ajjeesa. Ansi kukuta. Ansi kukuta. Ansi kukuta. Nu yaas. Nu yaas daa'ima kiyya kan goote. Nu yaas. Nu yaas. Allah. Allah. Eessa buutan Allah. Baba. Eessa si fuudhan Allah yaa Rabbi. Baba. Eessa si fuudhan. Abbo eessaa fuutan eessaa fuutan. Ani namni dhiira hojjetan hin dandeessin jedhee na dubbifate of jedhee uf wallaalee ilmaanuu labbuus. Uduu si dubbisu moo? Abbo. Koko koko. Yoo yaa geette. Ati dha. Yaa geette laati yaa geette. Isin Yaa na nyaati. Eege Yaa na eege. nyaati. Yaa na nyaati lagaa. Badi na bira badi. Ati isii dubbifachuu intala dhaltuu namaa dubbisuuf jetteetiin daa'ima kee lafa gatte. Abbo ati udu na na isi dhalaa namaa dubbifachuuf jettee daa'ima. Daa'imni Yoo hin dubbifatu. Hin dubbifatu. Abbo na naafoo baasi naafoo baasi hin jaadha. Abbo hin ajjeesaa dhiisi namicha kan. Hin ajjeesaa godhu. Bakka bakka bakka. Dhaltuu namaa dubbifachuuf jedhee dhaltuu namaa dubbifachuuf daa'imeen kee raasa gatte ati. Abbo naafoo naafoo baas. Hin nyaadha naafoo baas. Daf daf hin nyaadha naafoo baas daddafi. Badi naafoo daf naafoo bayi. Naafoo bayi. Bada konka.